Har'a gabaabsee kan inni isinitti himu guyyaa har'aa booda kanneen armaan gaditti ani ibsu osoo itti hin fayyadamiin hin gattan jedhee ni yaada. Isaanis egaa wantoota nyaataaf oolchan yookaan nyaataaf qopheeffannurraa adda baasnee yookaan irraa qollee wantoota dhabamsiisnu sadii kan bareedina gogaa keenyaa dabaluuf gargaaran kan jedhu. Kanaan dura kan gataa turre amma garuu yoo itti fayyadamne kan gogaa keenya baay'ee bareechan wantoota sadii isinitti himaa isaanis akka armaan kan jalqabaa bishaan ruuziin itti danfe. Ruuzii erga affeellee booda bishaansaa ni ganna. Haa ta'u malee bishaan ruuziin itti danfe gatamuu hin qabu. Bishaan ruuziin itti danfe vaayitaaminoota akka vaayitaamin B fi vaayitaamin C, mineraalota akka pootaasiyeemii, maagniziyeemii, zinkii fi seleniyeemii hedduu kan qabu waan ta'eef ruuziin erga itti danfe keessaa calallee booda guyyaa tokko kan guyyaa lamaaf keenye erga fermentee ittiin rifeensa mataa keenyaa yoo miiccanne yookaan gogaa keenyatti dibannee booda daqiiqaa 30 booda yoo dhiqanne rifeensas gogaas bareechuuf ni gargaara. Erga bishaan sana jalaa calallee booda guyyaa tokko lamaaf keenyaa sanaa booddee yookaan rifeensatti dibannaa yookaan fuulatti dibannee daqiiqaa 30 booddee dhiqanna jechuudha. Irra deddeebinee akkas goone gogaa keenyas rifeensa keenyas baay'ee bareecha. Lammaffaan qola muuziidha. Muuziin soorata pootaasiyeemiin badhaadhee kan faayidaa hedduu qaama keenyaaf qabu haa ta'u malee yeroo hedduu irraa qollee qola sanii ganna. Haa ta'u malee qolli muuzii kun keessa qola muuzii kanaa yoo gogaa keenyatti sukkuumne daqiiqaa 15 ofirra tursiisnee yoo dhiqanne seelota gogaa dulloomanii fi du'an gogaa keenyarraa kaasee gogaa keenya bareechuuf gargaara. Muuzii irraa qollee keessasaa gogaa keenyatti dibanna daqiiqaa 20-30 booddee tursiisnee ofirraa dhiqanna jechuudha. Kanas irra deddeebiin yoo goone gogaa keenya ni bareecha. Sadaffaan qola dinnichaadha. Kanas egaa dinnicha erga irraa qollee booda qola isaanii ganna. Haa ta'u malee qolli dinnichaa wantoota flavonoids, phenols, glycoalkaloids jedhaman kan fayyummaa gogaaf gaarii ta'an kan guutedha. Kanaaf dinnicha irraa qollee qola isaa gatuurra keessa qola isaa gogaa keenyatti yoo sukkuumne gogaa keenya cululuqsee bareechuuf ni gargaara. Kanaaf egaa qola dinnichaa, qola muuzii fi bishaan ruuziin itti danfee akka kanaan duraa gatuun hin jiru jechuudha. Bareedina gogaaf hedduu fayyada waan ta'eef itti fayyadama. Galatooma, turtii gaarii.